Ka liqiin namaarra jirtu Rabbi irraa haa kafalu. Ka liqiin namaarra jirtu Rabbi irraa haa kafalu. Rabbiin ni dandeenya. Ka hayni isaa ala jiru haqa isaa Rabbi haa galchuuf. Kan hayni isaa ala jiru haqa isaa Rabbi haa galchuuf. Kan gartee maatii isaa yaadee jiru, kan biyyarraa deemee biyya biraa jirullee, Rabbi riskii itti kannee nagayaan biyya isaatti isa haa deebisu jenna. Nagayaan gammachuun biyya isaatti isa haa deebisu. Kan mana hidhaa keessa jiru Rabbiin hidhaa isaan haa baasu. Warra gartee hidhaa keessa jiru Rabbiin nagayaan isaan hidhaadhaa haa baasu. Akkasumatti bilisummaa biyyaallee Rabbi nu haa fidu. Biyya teenyallee Rabbi nuuf haa bilisoomsu. Biyya teenyallee Rabbi nuuf haa bilisoomsu. Ummata keenya warran biyya Soomaalee irraa buqqa'e sanillee Rabbi bakka itti haa godhu. Ummata sanillee Rabbi bakka itti haa godhu. Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Rabbiin bakka itti haa godhu. Mana qubsuma Rabbi isaaniif haa kannu. Rabbiin bakka itti haa godhu. Ummata sanillee Rabbiin bakka itti haa godhu. Akkasumatti rakkataa keenya biyya jiru hunda keessatti Rabbi isaan haa gargaaru. Warra Islaamaa ka bahari dhume ta'uu, ka gartee rakkataa nama Islaamaa keenyarraa ta'ee ka Islaamumaa kan biraa ta'e, namuma Islaamaa obboleen keenya jechuu, ka bahari dhume haa ta'u, kan alatti bahara alatti dhume haa ta'u, bakka jirutti nama Islaamaa hunda jannataan isaan haa gammachiisu. Dilii isaanii Rabbi haa araaramuuf. Nutillee gartee warra Rabbiin dilii isaanii araarameef Rabbi nu haa godhu. Dilii teenya Rabbi nuuf haa araaramu. Ta dabarsine hunda, xiqqoo fi guddoos, Rabbi nuuf haa araaramu. Dilii teenya Rabbi nu haa araaramu. Qalbii teenyallee nu haa xahaaru. Qalbii teenyallee nu haa xahaaru. Nu haa qulqulleessu. Aamiin, aamiin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Amma gaa kara gorsaatiin isin dabarsa. Gorsi har'aan tanaa mata dureen barreessine maal jaa dhiiroo? Gorsii har'aan tanaa, yaa salaam, wanni irraa dubbannu wahuma wanni kun yeroo hunda dubbatamaa jiru. Inni kuni maali? Qalb salaamatul sadri jaan, qomti namaa nagaya bahuu. Namni qomti isaa tuni qulqullaa'u, qalbiin isaa kana nagaya bahuudha. Waan kana qalbiin tuni yoonii fi wasakha qabaatte, namni gorsini isan fayyadu. Obbolummaas hin beeku. Firaas hin beeku. Haadha abbaas hin beeku. Inni khalaas fedhii nafsee malee jechuudha. Tanaaf wanni irraa dubbannu har'a qulqullina qalbiiti. Rabbi qalbii nu haa qulqulleessu. Qalbii teenya Rabbi nu haa xaaru. Shirkii irraayis, haasidummaa irraayis, waanyummaa irraayis, akkasumatti illee gartee jibbansa irraayis, fedhii irraayis Rabbi nu haa xaaru. فإن أمة الإسلام، ummanni Islaamaa kuni ummatu safaa, ummata qulqulliidhaati. Yoo islaminaatti dalage qalbiin isaa jechuudha, waan shari'aan itti jiru naqaa jechuun qulqullina qaba. Fil aqiida, aqiidaan isaati soggaata sirrii qabate, aqiidaa ahlusunnaa wal jamaadha. Aqiidaan isaatis qulqulliidha yoonii fi aqiidaa sirrii kan qabatu taate. طيب, eegas yoo wal ibaadaati, ibaadaanis qulqulliidha, akka Rabbiin itti nu ajajetti. Islaamni kun yeroo gartee ibaadaa godhus ibaadaan Rabbii qofa godha. Si galtee abbaayi? Yeroo gartee aqiidaa isaa qabatus ka aqiidaan isaa tanuma karaa Rabbii isa ooftu malee ta karaa Rabbii fi isa ol dhorkituu miti. Si galtee? Wal mu'amalaati, hoggaa bakka bittaa gurguraa keessattis, namaa wajji jiraachuu keessattis, bakka dalaguttis, bakka galuttis, bakka jiraatuttis, inni waa hunda mu'amalaan isaa akkuma shari'aan itti daleeysanii itti ajajjesanii islaamni yoo itti dalagate. طيب، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii dhoorkeeti jira. Maalirraa dhoorke diroo? Wanni ergamaan Rabbii tun irraa dhoorke maali? صلى الله عليه وسلم عما يوغر الصدور، waan qalbii namaa tana jibbansa fidaa. Jibbansa waan jidduu nama jidduu fidee qalbii tana jibbansa godhee namni waliin ooduu waan fidaa. Hanqa namni gartee walajjeessu yaadu, hanqa namni hamtuu walii yaadu, waan kana waan godhaarraa Muhammad صلى الله عليه وسلم dhoorkee jira. Wanni kun waan akkami jennaan، ويبعث على الفرقة، adda baasuu yaada, firridda fagaata, namni islaamni gargar kuta, rahiman beeku, rahimni rahiman beeku. Wanni tun hoggaa dhufte jechuudha, rahimni rahiman beeku, firri fira isaan beeku, ilmoon haadha abbaa waliin beekan, ollaan ollaan beeku, namni gargar faca'a. Mujtamaan sila akkana walitti deebi'ee wal seenee taa'u san gargar deemeeti, khalaas namu wal eeggachuu eegala. Kunis kana eeggata, kunis kana eeggata, firraa wal eegutti seena jechuu. Namni shahanaa jidduu dhufa. Hamtuu yaaduu jechuu. Hamtuu walii yaadu eegala namni. Bakka silaa khayrii walii yaadu san hamtuu eegala. Tanaaf Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka jeemee gurra keetiin sirritti hordofe abbaayi. Akkam jaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mata duree waan inni eegale ilaal. Laa tabaagadu, walin jibbinaa. Maaliif wal jibbita? Atis mana kee galta. Anis mana kiyyaan gala. Atis bakka kophaa daleeti. Wanni wal jibbuu maali namni? Muhammad akka jee sallallahu alaihi wasallam, laa tabaagadu, duree wanni eegaleen walin jibbinaa. Eegasii hoo maali wanni itti aanse? Laa tabaagadu, walin jibbinaa. Haaya, walin jibbinu. San booda hoo maali? Jibbansi dhufnaan maaltu dhufaree? Yoo jibbansi dhufe, walaa tahaasaduu, haasidummaa, waanyummaa walitti yaadinaa. Muhammadii jedhe sallallahu alaihi wasallam. Haasidummaa, waanyummaa walitti yaadinaa. Walaa tadaabaruu, duyda walitti hin galinaa. Walirraa gara hin galinaa. Duyda namni si garagallaan khalaas. Duyda garagaluun duyda si duwwa taa'uu kana qofaa kanaa miti. Duyda si garagaluun hamma dur si dubbisu sirraa garagaluu jechuun namni khalaas duyda si garagalu kana ni dhoorkite shari'aan. Walaa taqaaxa'u, walin murinaa. Yoo dura akkana jiraattan addaan walin murinaa jiboo. Walaa taqaaxa'u, walin murinaa. Eegasii hoo? Allah. وكونوا تاء عباد الله، يا قبروت ربي، إخوانا، أبليين تاء، أبلما إسلاما جبيسا. محمد صلى الله عليه وسلم: ولا يحل لمسلم، مسلم حلال قدم نما إسلامتهم، أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Obboleessa isaa، obboleettii isaa، namni islaama jechuun obboleettii namni haa nama islaamaa tokko guyyaa 3 ol oduun isaaf hin eeyyamamu. Kuni dhoorkaadha jechuun. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbi maas akkana je، حاثا على المحبة، jaalalarratti wal jaalachuurra kaasuu irratti kana je: والذي نفسي بيده، isa lubbuun tiyya harkasaa jirtuun kakadhe rabbi baana jechuudha. San boodoo: لا تدخلوا الجنة سينتن، جنة سينتن، حتى تؤمنوا، هم ربي أمنتني، هم ربي أمنتني جنة سينا هن سينتن. ولا تؤمنوا، ما سن أمنتن، akkamitti amanin jaamu namni، حتى تحابوا، ammoo wal jaalattanitti، hamma qalbiin tee qulqullooytutti، hamma haasidummaa dhiiftutti jechuu، hamma qalbiin tee qulqullooytu abbaayi akkana. رواه مسلم. وعندما سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس أفضل، yeroo gaafatame Muhammad sallallahu alaihi wasallam namni kun kamtu irra caalaa jee hoggaadha gaafatamu, deebisaan isaa tana turte jechuudha. أي الناس أفضل، kamtu namarraa irra caala jennaan, nama qalbiin isaa qulqulliidhaa taakka, namni jaalatamaan kan qalbiin haasidummaa, waanyummaa hin qabne taakka. Eegas yoo صدوق اللسان، kan hoggaa haasa'u dhugaa dubbatu, naman kijibne. Lamaan kun barbaachisaadha. قال صدوق اللسان نعرفه، arrabaan hoggaa dhugaa dubbachuu tan arrabaan namni arrabaan dhugaa dubbata kana dhibeeyna jaanii gaafatan. نعرفه، فما مخموم القلب jechuun maali؟ قال هو التقي، kan rabbi sodaa qabu، نقي، qalbiin isaa qulqullu, huccuu adii gartee, huccuun adiin hoggaa xuriin irraa qulqulleete kam akkasin نقي jaama jechuun. Namni hoggaa qulqullaa'e, qalbiin isaa hoggaa qulqullaa'e نقي jaama, qulqullii jechuun waan takka hin qabu qalbii isaa tana keessa haasidummaa fi waanyummaa. التقي لا إثم فيه، kan badiis hin dalayne، ولا بغي، wasanaa kana marratti hin baane, ghilliis kan qabne, haasidummaas kan qabne jechuu. Jarri kuni namni hoggaa akkana ta'e qalbiin isaa qulqulleesse. رواه ابن ماجه. وسلامة الصدر، qomti namaa kuni, qalbiin namaa nagaya bahuun، نعمة من النعم التي توهب لأهل الجنة حينما يدخلون، qananii rabbiin qananii gartee warra jannataatiif kannurraa takka isiin isiisani jechuu. Sanirraa isiin tun ni'imaa sanirraa. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Warri jannataa hoggaa jannata seene wal jibbuun hin jirtu, haasidummaan hin jirtu, waanyummaan hin jirtu, waliin ooduun hin jirtu, fuula wali guuruun hin jirtu. Rabbiin kana hunda qalbii isaanii keessaa fuudheeti fuula walitti deebi'anii ta'anii hojii haasawan. Waanyummaan takka hin jirtu, jibbansi hin jiru, wanni takka hin jirtu jechuun. Qomti nagee bo'uun tuni, وسلامة الصدر. Qomti namaa kun nagaya ba'uun raahatun fi duniyaa, hafuura baafata namni addunyaa tana keessatti. Namni addunyaa tana keessatti hafuura baafata. Wa ganiimatun fil aakhira, aakhiratti boojii urkata. Bu'aa harkata aakhiratti. Addunyatti hafuura baafata. Aakhiratti boojii harkata. Wahiya min asbaabi dukhuulil janna. Sababa isiitiin jannata seena. Namni gaanii fi qalbiin qulqullii taati. Kan namatti hamtuu yaanne. Kan nama hunda khayruma yaaduuf jechuudha. قال ابن حزم وكأنه يطير على واقع كثير من المتحاسدين والمتباغضين أصحاب القلوب المريضة. Akkana jedhu dubbii dheereessee hoggaa dubbatu, irra hedduun namni gartee wal jibbu kun, Ibn Hazmiin akka jeetti, kuni waaqee wanni itti argamu warri nama hasadu, ka wal jibbu, ka waa nama jibbu kuni warra qalbiin isaanii dhukkubsattu sani. Namni hoggaa qalbiin isaa dhukkuba fuute nama jibbuu eegala, nama hasaduu eegala, hamtuu nama yaaduu eegala jechuudha. رأيت أكثر الناس, nama hedduun arkee je. Ibn Hazmi kanaatu jaa. Ibn Hazmiin kun mazhaba shanaffaadha inni. Mazhaba irraa shanaffaa kan qabu Ibn Hazmiidha. Jara afran malee jechuu. Shanaffaan isa Maalikii fi Shaafii fi Abu Haniifaa fi akkasumatti Ahmad bin Hanbal akkana. Afraffaan isa jechuu, mazhaba zaahiraa kajaaniin ka qabu isa, mazhaba sunnaa irraa afraffaan isa. طيب, nama hedduun arkee jee, nama Rabbiin isaan tiise malee akkami je. وقليل ما هم يتعجلون الشقاء, gariin warra hongoodhaaf jarjaru sani je, hongoo addunyaa irratti jechuudha. والمهم والهم, warra yaada barbaadu, yaaduma cinqii, تعب, cinqii, لأنفسهم, warra cinqii lubbuu isaaniitii fidu je. Namni irra hedduun hin harkisan rakkoo lubbuu isaanii irra warra fidu sanii je. Akkamitti jennaan, لأنفسهم في الدنيا, duniyaa keessatti jechuu, badii dalaguudhaan, yakka dalaguudhaan ibidda bakka godhatan akhiraa keessatti. Qoonni isaanii kana je. Maaliif? Isaan waan khabiisa, waan fokkottuu dalaganiin lubbuun isaanii waan fokkottuu hojjetti. Wanni inni fedhu waan fokkottuudha. Islaama gargar baasuudha. Xiqqaani jibba, guddaani jibba, namnummaan isaan fedhu hin jibbu. Kana inni fedhu tokkolleen hin jiru jechu. Namni nama hunda jibba. Wanni inni dalagus waan kana jechu. Tanaaf akki jeen: وأنهم لو وصفوا نيتهم وحسنوها, osoo لو صفوا, niyyaa isaanii osoo qulqulleeysanii jarri kuni, وحسنوها, osoo tolchanii, لتعجلوا الراحة لأنفسهم, addunyaa tanarratti hafuura baafatan sila. Akhiraa qofallee miti jechuu, addunyaa tanarratti illee sila hafuura baafatan. Qalbiin isaanii, masaaliin isaanii illee ni tolaa jedhan yoo kan gartee dalagan, qalbii yoo waan kanatti dalagatan jechuu. Ajirii inumaa tanachitti akhiratti hirkatan san dhiisi, addunyattuu qalbiin isaanii hafuura baafatti jedhan. وكثير من الناس اليوم, irra hedduun namaa har'aan tana yoo kan laallu taane, يتورع عن أكل الحرام أو النذر الحرام ويترك فيه. طيب, wanni inni laale gariin namaa irra guddaan amma yoo laalle har'aan tana haraam dalaguu irraa ni fagaata. Mii waan ajaa'iba isinitti ta'u, irra hedduun nama amma yoo laalle haraam dalaguu irraa ni fagaata, iftiisa, if eeggata, haraam laaluu irraa iftiisa. Waa kana hundarraa bakka zinaatti san agartu, bakka farshootti san agartu, bakki itti agartu masjiida yoo dhiira ta'es, dubartii yoo ta'es hijaaba uffattee deemti. Yaa salaam, salaanni isii ajaa'iba goota. طيب, rakkoon isaanii maali du'a? Rakkoon jarri kun qabu maali? ولكن hi bargaa sheekummaa fi waa hunda isaan biratti agarta. Sheekaas sheektittiidhaas hin jaani, haralachuuti warra barnoota illee qabu, waa hunda qabu jechuun irra hedduun nama waan kana hundarraa fagaatan, garuu qalbiin isaanii haqdii qalbii keessa guuttee jirti. Haasidummaan, waanyummaan, heqdii namarraa kafalachuun, yoon akkana nan goone, yoon hidhaan galchine, yoon isa maarreen goone, yoo kanumaa qalbii isaanii guutee jira jechuudha. Wanni qalbii isaanii guutee jiru kana. Qalbii isaanii wanni haalaan nama guutee jiru har'aan tana kana jechuudha. Hundinuu jechuudha. Suni maali? Kayoo haraamitti illee hin garre. Akki jedhuu, قال لي يا خراساني naan jeeje. Ibn Hazmii kanaatu namaatu kana jeen. Akki naan jeeje, Ibn Hazmii kanaatu jaan tokkoon. Sa'anan akki يا خراساني jeen. إنما هي أربع, waa afur qabaachuun sirraa barbaachisaadha jeen. لا غير. Waa afran kana malee kan biraa wanni takka hin dabalamne, afur qabaadhu. Kan irranne afran sun qabaachuu qabda. Suni maali? Wanni qalbiin teetun nagaya ba'uu yoo feete waa afur qabaachuudha. Afrani aynuk iyyatee, arraba kee, qalbii tee, fedhii tee kana jechuu afuri. Fanzur aynaka iyyatee laali. Waan iyyateetiin laaltu laa iyyateetiin nagaya ba'uu yoo feete fanzur aynaka laa tanzur bihaa ilaa maa laa yaxil. Iyyateetiin waan halaal hin ta'in hin laalin. Amma dura bar nagaya ba'uu deemtaa miree yoo nagaya ba'uu deemte waan halaal malee iyyateetiin hin laalin. Taak akka dhukkubni sitti hin dhufne yoo feete dhukkubarraa if balaalu yoo feete iyyateetiin waan halaal malee hin laalin. Haaya takka. Eegas yoo wanzur qalbak qalbii tee laal laa yakun minhu ghil if laali. Qalbii tee tana hoggaa laaltu nama daguun, nama gowwoomsuun, haasidummaan, waanyummaan, nama keessa yaadu, nama muslimarra yaaduun, waan kana yaaduun qalbii tee keessa hin jiraatin. Qulqulleessi qalbii teetiis lama. Eegas yoo wanzur hawaaka fedhii kee laali. Bakka fedhiin tee deem shay'an lubbuun tee feeturraa waa laali min shar kara sharrii lubbuun tee deemti moo kara khayrii deemtii laali. فإذا لم يكن فيك هذا الخصال الأربع yoo bifa afran ammaan tana dubbanne kana si keeysan jiraatin jechu arrabaan khayrii dubbachuu akkasumatti iyyaan halaal khayrii halaal laaluu fedhii tee waan lubbuun tee haraam isiin feetu waan fedhii isiin feetu jala deemuu dhabu kana yoonii fi qabaatte fajaar khalaas ati bifa tana qabaannaan milkooyte yoo bifa tanarraa. فإذا لم يكن فيك هذه الخصال الأربع يو بفتي أفران أما دبنتون سغيس خنجرا النتاتي يظن أن سلامة القلب وننك أما دبنتون الأربع فجعل الرماد على رأسك فقد شقيت. دارا متار غردوجين هونغويتي جرتا واني أفران يوس غيس جيران دارا متار غردوجين يو خن الرب خيتر نما همچور نمني نگي باني nama walitti duruurraa namni nagaya hin baane, nama hamachuurraa nagaya hin baane, faradaarraa nagaya hin baane, kijibuurraa yoo nagaya hin baane, yoo ijji tee huma haraam laaluurraa nagaya hin baane, yoo qalbiin tee gartee haasidummaa fi nama tuffachuu fi nama xiqqeessuu fi nama jibbuu kana qalbii keessa guurrattee kadeemtu taate kanarraa yoo nagaya hin baane, yoo waan fedhiin nafseen feetu waan sharrii hunda kanuma ulaa sharrii hunda numa dhadhooytu taate ati hongoytee jirta daaraa mataarra guurradhu jeejiboo. قال ابن الآية وبعض الناس يظن قرين ما كنت فكات أن سلامة القلب قلبي نما نجي بون مال جت فكات القلب تكمن في سهولة غش نمني قرين وقات فرت نما دقون نما إيرا جكون جين ما إسا نما نجي هاتو ونبي كم تفكني يادو تيجو نما نقرين كيسا يادنتي أبلو نما نجي هاتيجو نكيسان بيغنتي مال غش نما دقو تاك nama gowwoomsuu والضحك عليه gowwoomsee waa hunda godhee deebi'ee itti koflu bas kana jechu wanni isa gammachiisa karaa sirriittiin jiratti fakkaate. قال ابن القيم رحمه الله ابن القيم akkije الفرق بين السلامة الصدر qomtiin wanni wal dhabu qomti nagee namaa qulqullii ta'uudhaa fi سلامة الصدر namni qomti isaa nagee bahuudhaa fi بلاء والبلها والتغفل قوما في دقما والنت والدبو جري لمان كن والدبا مالي والدبا أن سلامة القلب قلبي إنما نجيبون تكون من عدم إرادة الشر همتو فرودبو تاك قلبي إنما نجيبا بعد معرفتي همتو إيجابي خير رافقات فيسلم قلبه من إرادته وقصده لا من معرفة والعمل به همتو بكاركتي beekee irraa fagaatee irraa fageessu jechuu namni hoggaa nagaya boo fedhe kana jechuudha. وإنما ilmi namaa kuni طيب وهذا خلاف kuni wanni wal dhabu gowwaa namaatii fi dagamaa namaatii fi jaahila namaatii wal dhaba. Jaahilli namaa wallaalaan namaa gowwaan namaa gadigaloo namaa hoggaa ta'e sharrii hoggaa harkees jaluma fiiga. Hamtuu hoggaa harkees jala fiiga. Aaqila namaa jechuun namni qomti isaa nagee qabdu hamtuu hoggaa harkees nama irraa fageessani karraa fagaatusani jechuudha. طيب وهذا لا يحمد إذ هو نقص وأن خيو الرتفارون أركته وإنما يحمد الناس من هو كذلك. Namni faarsu kan namni gartee galata galchu ka galata galfatu man huwa kadhalika lisalaamati min namarraa hoggaa nagaya baan nama tokko abalu naman tuquu abalu naman arrabsuu abalu kana jennaan irraa nagaya baanan namni nama san jaalate. Walkamaalu an yakuuna caarifan bitafaasiili sharri saliiman. Guutamaa jechuun namni hamtuudhaas taakka irraa eegalee aliif irraan qaaliif laamitti beeku hamtuu san beeku jechuu waa'ee hamtuu san beekee eega beekee irraa fagaachuudha nagaya irraa bahuudha jechuu min iraadatii fedhii isaatiin waan san irraa fageessuudha. Qaala Umar bin Khattaab radiyallahu anhu akki jee. طيب لست هنتاني جي عمر نما قرتي نما دقو خنما قومسو متيجان. وكان عمر مالف عمر قواسي متيجان. وكان عمر عاقل من يخضع نمني قومسو الرئيس عاقل عمري نمني سقومسو سندندو isa gartee malatti baasus hin danda'u isa ayiliitti baasus namni hin danda'u jechuu nama akkasiitillee hin fedhu jean. Wasalaamatu sadri qomti namaa nagee ba'uun min asbaabi dukhuuli aljanna sababa jannatatti hirkatu namni. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قافتك رسول ربي وجد تاوت الرجم مزيد غيز درسي لقي فتشاترا. فقال ارجما ربي أكجي يطلع عليكم الآن أما نماتو سنرتي والسين أجين سنرتي ملتا نماتو والسين أجين رجل من أهل الجنة قرباتك وخنو ور جنتها خطي جتشورا. فطلع رجل من الأنصار قربانتك أنصار الرا رفجيبو سين جتشورا تنتفو لحيته من وضوئه قم بشان أريد سار أضويني بشاني قياه جتشو قد تعلقنا عليه على قبي إساء حركة ديرتي خنديمو حركة بتاتي تجتو. فلما كان الغد أقوم برمتي داس كان النبي صلى الله عليه وسلم أكن جي محمد صلى الله عليه وسلم مثل ما قالت أيضا عراس كانوا مجي برمتي سقياسة ديقوتو كان جي. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم نبينا أقوم خي ديمي تبع عبد الله بن عمرو بن عاص عبد الله كن قربا سنجل ديمي. فقال إني أبو جينني أباقياني ولدي دي جين فأقسمت أن لا أدخل عليه ثلاث قياسة دي أباغي يرسين ربونك خدي أكمل التسفين رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي فعلت قياسة دي يونا أيام تسبير بلون فدا أكمل نانجيجي. طيب حتى تمضي. قال نعم. قال أنس وكان عبد الله يحدث أنه بات معه تلك الليالي الثلاث قياسة دي بربولي جتشو عبد الله نو بيان سيت ترجي نو في بسي جتشو فلم يرى يقوم من الليل شيئا هل كان يسار أبتشاب الوانا قرر أنه إذا تعارى يوني في قرتي ديفي يقاو قرتي الكن الراخا نمني قاقات في منام قرقلي دمك الكن الراخا قرقلي فراش صار ذكري قرأ حمسو بين جيسو تيجو ذكري إسا قدو قفار كمالي إسا الكن أبتشاب الوانا قرر. قال عبد الله غير أني لم أسمع يقول إلا خيرا خيري ملي إسا الربساتي به وأنت كندقين afaan isaatirraa khayrii malee wanni takkan baatu je khayruma dubbata jechuu guyyaan sadii inni dabarte je wakittu niin dhiyaadhe jebo an axqira camala dalagaa isaa tana xiqqeeffachuttiin dhiyaadhe jebo Abdallaan kuni أن أحتقر عمله. قلت يا عبد الله إني لم أكن بيني وبين أبي غضب ولا هجر ولكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ثلاث مرات يطلع عليك الآن رجل من أهل الجنة. إرجما ربي تين دقي ملي أنك كان غجو أني تكا أباغي يعني سولي اللول ولي سندن قرو رسولان دقي صلى الله عليه وسلم قياسة ديسا كان جو قربا ور جنة تقوي سنر والسين خنجون دقي قياسة دينو سيتون الرسيني جيمبو دلقا أتدلي دخان لاليتين فأردت دو دلقا خيخنا لالي لأنظر وانا تدلي ما عملك فأقتدي به ست هلتشو فري أوانا تدلي سنين دلقو فريجين فلما راك أن تعمل كثيرا عملا دلقا هدوسي دلقوانا قري رأيت ها ما هو إلا ما أبو جين دوا فما الذي بلغ بك ما قال صلى الله عليه وسلم درجة رسولتين دبتي وسوء الدنيا رجرتو جنة ورجنة توقي مالي جين بوصف النساء. فقال ما هو إلا ما رأيت دلقانتي يوانا تقرتي خانا مالي وانقبوان. قال فلما وليت دعاني وقانا دي من أيامجي فقال ما هو إلا رأيت. إلا رأيت غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا. Aboo gaawaan ati garte malee dalagaallee waa guddoon qabu, garuu haa jennu ani takkaa nama muslimaa ghishii gowwoomseen beeku, muslima dageen beeku, takkaa muslima dageen beeku jeen, gowwoomseen beeku jeen. Akkama namni kaa wal gowwoomsu, namni immoo waliin gowwoomsu maqaa kijibaa walitti himuudhaan, deebi'ee suuraa kijibaa walii erguudhaan, deebi'ee mallee waan bakka dalagaatitti wal gowwoomsuudhaan, kijiba walirra kaa'uudhaan, waan takka keessaafuu nama qalbii isaa qulqullee oggaa harkan gowwoomsu fedhan jechuudha. Akkana takkaa nama gowwoomsee hin beeku jee. Nama muslimaa keessatti gowwoomsuu qalbii tiyya keessallee dalaguurra dhiisi hojii keessaa kaayyadhee hin beeku jee. Walaa ahsadu ahadan, nama tokkollee waanyummaatti yaadee hin beeku jee. Alaa khayri ataa alaa khayrin, khayrii waan rabbi isaaf kenneef takkaa nama hasidee hin beeku. Ataahu Allahu iyyaa, waan rabbiin nama kenneefiif nama hasidee hin beeku jee bo. طيب، فقال عبد الله عمرو بن عاص كنا كجي: هذه التي بلغت بك هي التي لا نطيق. Wanni nuti hin dandeenye ta sadarkaa guddoo tanaan si geesse tanaa jeen, dubbiin jabduun tana jeen jechuudha. Rawaahu Imaam Ahmad. Min asbaabi.